Bilisummaa Oromoo akka inni waa tokkoyyuu hin qabne uummata Oromootu beeka. Maal jennaan harka keessan laalleetu qabsoo ofitti hirkannoo isin nuu safartani gumbii keessan keessaa, kiisii keessan keessaa, daa'ima keessan hagabsitanii kan nuu laattaniin qabsoo gaggeessuutti jirra. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo han keessan ta'uu abbummaa sintu irraa qabaa jechuudha. Abbummaa irraa qabdan kana itti beeloftan, itti dheebottani. Yeroo inni baay'atee kumaatamaan lafarra socho'uu jalqabu isinii yaaddessiini. Maali gatiitti hima walitti rigachaa darbaa hin jirru obboo, karaarraa nuu gadi jennee beennaa oboo. Akkas jennee beennaa oboo. Jettanii beektu uummata Oromootiin. Oromoo boon akkas siniin jedhee. Yoo balleessitaniitu ta'e immoo isin gaafata. An kanaachi akka barbaaddanitti hafuura baafachuun sun, jaarsi jaartii yaaddoo malee rafee buluun sun, dhiigaaf lafee sanaan nufe, lubbuu sanaan nufe kanatti iggiti yaa goonu, hangasitti waliin nuffinu. Jalqabneerra, duuba deebiin hin jiru. Ni buqqisnaa, hin buqqa. Gabrummaa hundeen buqqisnaa. Dadhabni ilmaanitti guddisnaan kaleessa suni seenaa. Warra kana godhe abbootii keenya kaleessa Oromoon hanga inni ga'u ilaalee har'a hin dandeenyu, ilmaan boruu goruu ni gooti. Ilmaan sun nuyi jechuu har'a. Ilmaan gabrummaa hundeen buqqistu nuyi malee ilmaan ittiin guddisnu. Ni buqqa. An lubbuun jiraachuun hin danda'a, lubbuun jiraachuu dhiisuu ni danda'a. Ammas irra deebi'een sinitti hima, ni buqqaa, bilisa ni baanaa jechuudha. Ni buqqa. Akka buqqa'e immoo argaa jirtu. Akka inni buqqa'e kan argitan immoo isa kaleessa baddeetti, shan taateetti, lama taateetti, awwaalamteetti, duuteetti jechaa ture. Harkaan qabnee hiineetu boqqolloo sooraa jirra. Bakka kana eenyu si kaa'e? Amma immoo kunoo mandara keessatti uummata Oromoo walitti qabneetu waliin akka riphee lolaatti miti, akka mootummaatti eebbisuutti jirra. Mootummaa yoo jiraate dhufee nu haa fuudhu jechuudha. Akka inni buqqa'u kanaan argita. Humna qaba yoo ta'e dhufee walga'ii kana haa bittinsu. Hin qabu miti? Hin qabu. Hundeen immoo buqqa'aa? Hin buqqaane. Kanatu nu hafe egaa. Asumatti of tuuluu sana miti. Asumatti of tuuluu sana miti. Hundeen buqqa'uu qaba. Akkuma sila hime, alaabaan as dhaabbate, alaabaan waajjira barnootaa, waajjira fayyaa, iddoo hundumaa dhaqee dhaabbatu han Oromoo moggaa lamaan diimtuun kun, gidduun magariisa, handhuurri ishee odaa.